Kanaafu Waaqayyo akkas jedhe inni Israa'elin eegu irrafu hin muku. Waan natti tole Isqeel baay'ee natti tole. Booji'ameera akka isaanii. Abdiin kun kanaan booddee tajaajilli koo hin dhaabbate jenna. Achuma dhaabbatee tajaajila isaatti fufe inni ofirri isaa banaa. Foon isaa booji'amaadha wanti inni keessa jiru mijataa miti. Achuma ta'ee garuu samiin banaadha kansaa. Hafuurri Waaqayyo dhufeetti dubbateetu akka jedhan boqonnaa lama irratti yaa mucaa namaa ati miilla kee dhaabban ani sittan dubbadha yeroo inni naan jedhu nan dhaga'e. Yommus dhufee hafuurri natti galee miilla lamaanis na dhaabe. Miilla lamaan dhaabbachuu jechuun dura taa'ee jira ol jedhee dhaabbate jechuu miti. Yaada isaatu dhaabbate. Miilla lamaan dhaabbachuu jechuun yaada tasgabbaa qabaachuu jechuudha. Waaqayyotu dhufeetu gara saba Israa'elitti asii erga. Sabni Israa'el immoo saba hin dhageenye warra didanii ba'aniiti. Warra matii jabeeyyota isaanitti kan dubbadha. Isaanitti dubbattaa jedheetti dubbannaani. Ani akkamittiin saba kanatti dubbadha. Torban qabaa lamaan gidduu yoo dhaabbate jecha koo dubbadhu jedhe Waaqayyo. Kanaaf yommuu inni natti dubbate ani sanan dhagaye sagalicha gaafa dhaga'u hafuurri dhufee natti galee anis miilla lamaanan dhaabbadhe. Galgala kana maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos namoonni miilla lamaan dhaabbachuu dadhabdan miilla lamaan dhaabbadha. Ikonomiin keessan hojiin keessan jireenyi keessan kan miilla lamaan dhaabbachuu dadhabu galgala kana humna sagalee kana keessa jiru dhaabadha. Tokko ana maqaa Yesuus Kiristoos miilla lamaan dhaabbadha. Nan dhaabadha jedha. Waan kana keessa gaafa nas deemu baay'ee goggogaa duraniiru. Waan jireenya qaban fakkaatanii goganiiru. Yommuu sagalee tokko akkas naan jedhu nan dhaga'e. Yaa mucaa namaa saafeen kun dhaabachuu hin danda'a jiraachuu hin danda'an ani beeku kanaa. Jiraachuu hin danda'an raajiitti dubbadhu jedhee. Yommuu inni kana naan jedhe anis raajiitti dubbadhe yommuu raajiitti dubbadhu lafee wajjin wal barbaaduu jalqabeedha. Galgala kana yaadi keessan kan faffaca'e dhimmi keessan kan faffaca'e hojiin keessan kan faffaca'e humna sagalee kanaa walitti siyyifaa qaba. Kasih alatti dubbate yaa mucaa namaa lafeen kun guutummaan mana Israa'el. Lafeen goggogaan kun inni jiraachuu danda'u jette kun. Saba Israa'el. Lakka namni gaafa abdii kutatu akka lafee gogaa ta'a jechuudha. Socho'uu hin danda'u. Waan hojjechuu danda'u hojjechuu hin danda'u. Namni abdii kutannaan socho'uu hin danda'u waa qabachuu hin danda'u. Isa Waaqayyotti dubbate sana ta'uu hin danda'u. Gaafa abdii godhate garuu inuma jabaata. Galgala kana isinitti dubbadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isa Waaqayyo sin jedhe bira ga'uudhaaf hin dadhabin inuma geessa. Ameen. Mee ani immoo mo'edha. Ani immoo seexanatti harka hin kennina. Hin yeroo hundumaa hin lallaba seexanni gurra namaarraa hin lallaba. Barri kun hammaateera. Qaaleensi jireenya akkas ta'eera. Galasaa qorumsa qaba. Qorumsa qaba. Qorumsa caafii isaa irratti agartee wayii bakka Waaqayyo jedhee biraa galte taanaan biraa galte. Inni Waaqayyo natti dubbate kan kooti seexana maqaa Yesuus Kiristoos jettatana hin mada. Iyyaasuudhaan akkas hin jenne. Biyya inni sitti kennuuf jedhu namoota irra jira garuu lolli irraa hariyaadhu hin mootaane Waaqayyo. Loltee duraa baafattaane. Yaaqoobitti dhufe wanni shirootiin hangafummaa isaa maal godhe shawwanii fudhate. Lammata irratti immoo abbaa isaa gara dullumaa jala gaafa ga'u abbaan mucaa eebbisee sokka waan ta'eef mi'aa mucaa koo nyaata dham jedhu naa hojjedhu garaa koo guuttadhee akkas eebbisuuf jedheetu Esaawun immoo adamoo saala. Oromoo isheen nu jechuudha afaan keenya. Akka afaan sanatti waan biraa. Innaa bichaa adamoo adamseetu nama jiraatu waan ta'eef nyaatni adamsi waan dham jedhu hojjedhu fidiiti garaa kootu guuttadhee garaa koo irraa akkas eebbisu yeroo tokko garaa miila namaa baara malee nama eebbisu. Arrabni aduu yeroo tokko namni afaan hin eebbisa garaa isaa garuu itti gaddu. Garaadhaan eebbifnaan garuu eebbisuun hin machaafeeffamu. Kanaaf akka jedhe nyaadhee garaa guuttadhee akkas eebbisuun nyaata dham jedhu naaf fidannaan Ribkaan kana dhageesse haati mana isaa. Gaafa kana dhageessu Yaaqoob immoo mana keessa oolaa shiroo kana beekan hojii mana keessa haadha gargaara. Haati immoo xiqqoo isa jaallatti. Abbaan immoo isa haala oolu sana jaallata. Kanaaf haati gaafa kana dhageessu yaa mucaa kottee Yaaqoob ofitti waamteti abbaan kee hangafummaa kennuuf jedha. Eebba isa dhumaa sana Esaawudhaa kennuuf jedha. Dhaqiitii oolotuma keessaa tokko bollaa tokko keessaa qaffidii qalii nyaata dham jedhu goonee nyaachifnee kennitaafi ana Esaawuu jetteetu eebbicha fudhattaa jette. Ana koran innoo kakka sagalee koo beekuu danda'a. Qaama koo qaqqabatee manaadha qaamni koo muculukaadha kan isaa garuu rifeensa qaba na beeka jennaani. Batala namni dulluma jala iyyuu ga'e namni iji isaa banama inuma beeka. Kana meeqa Yaaqoobis hin shakke. Qoodan dhufeetu nyaata dham jedhu sana hojjetteetu Ribkaatu gargaare bal qubaasaa iyyuu hojjennu.
Dhaqeetu Yaaqoob Yisihaaqitti kenneetu nyaadhu yaa baay'ee nyaadhu dhiigaa eebbicha sana ni eebbisennaan. Ati eenyu jedheen? Esaawudha jedheen. Sagaleen qeerree sagalee Yaaqoobi mee as kottu si qaqqabadhee si ilaala jedheetu itti dhaqe gaafa qaqqabadee ilaalu mucaan dabbasaa olaa bitti gagaa'ira waan ta'eef rifeensicha sana argina. Dhaqni qeerree Esaawudha sagaleen kee garuu Yaaqoobi jedhe. Am jedhu sana nyaateetu eebbisee Yaaqoob eebba isaa fudhatee akkuma gadi ba'uun Esaawun immoo dhufeetu yaa baay'ee eenyaan kun hojii hojjedhee fidee ragaa eebbisee ati baay'ee Esaawun akka eenyaan himma ammas ishee wadamte. Kanaan dura akka ishee wadame waan beekuufi maali amma Yaaqoob dhufe akkasuma godhee namaa akka Esaawun dhanaa jedhee eebba sana kenne kanuma duwwaa qabdaa haarii kanumaan qaba gaa. Garuu yoo jabaattee ittiin mormite waanjoo kana ofirraa cabsuu hin dandeessaa. Yomaala yoo jabaattee ittiin mormite kana jechuun maal jechuudha beektu faayitii barbaada addunyaarra fuura lola barbaada. Taa'anii ciisanii waan itti darban tokko hin qabu. Kanaa achiin dhokata namni. Yoo jabaattee ittiin mormite waanjoo kana ofirraa hin cabsita kanaa achi eebba kennee hangafummaa kana. As dinee Sana booda haarii sababa heetu gaafa inni ajjeesuudhaaf ka'u ammas kan akkas jette Daawiti yaa mucaa kooteen Yaaqoob waamte biyya maatii keenya isa Laabaa jedhamu sanatti dafii baqan ilmi jechuun kana jedha beektu. Jabaattee yoo itti mormite waanjicha maal gootu ofirraa hin cabse. Ni jabaadhee ofirraa goota. Harka kennina. Addunyaan hafuura addunyaatti harka kennatan cal jedhamiti. Waaqayyo namaa lama Waaqayyo namaa falma. Eeyyeetu Waaqayyo wajjin mormuu qabna Waaqayyo wajjin dhaabachuu qabu. Akkasiin jennee Yooshaafeetti mootii Yooshaafeet akkas jedhe biyyoota sadiitu mootii Yooshaafeet Israa'eliin kan bulchaa turetti mari'atanii dhufan. Maal gochuudhaaf isa loluudhaaf waraanuudhaaf dhufan gaafa dhufan raajii tokkotti dubbate. Manni Waaqayyo akkana ta'e Yooshaafeet kunoo dhufaa jiru ilaali jedhee Waaqayyo akkas jedhee raajii tokkotti ergeeti homaa amma sodaatiin anis wajjin jira lola kanaa natu sii lolaa jedhe. Ati maal goota kaatee dhaabachuu duwwa. Miidhaan dhaabadheedha. Anin deemu alaalaame. Obseen jeegaa hin duriini malee. Kakuu afaan kee sanaaf dubbate. Abraa waldaa. Nama baay'eetu yeroo tokko Waaqayyotti dubbate. Obsee eeguu dadhabee iddoo isaa gadhiisee iddoo boojjaa. Kanaaf abbaa qooma akkas jedhu. Koobii irra dhaabbatanii si eeguun irra jiru irra dhaabbadhee si eega. Namatti abbaqaa ila qoome gad abbaqaa. Sila kirkiree minda mitmallisillee ayyaanni. Galgala kan Waaqayyo gooftaan namoota baay'ee awwaalcha keessaa hin baase. Mee nan ba'a jedha maqaa Yesuus. Kanaaf akkas jedhe sabni Israa'el lafeen goggogaan kun mana Israa'elii. Sabni koo abdii kutateedha. Bakka kana booda Waaqayyo isin hin baasu jechaa jiru. Ati immoo raajiitti dubbadhu saba koo ani awwaalcha isaanii nan godha. Namni abdii kutatee hin danda'u. Socho'uu hin danda'u. Kanaaf namni Luqaas boqonnaa 2 dhaqxanii gaafa dubbistan